Dura majlis Imaamu Ahmad xiqqoo himnaa gurras deebisaa. Abbaan isaa Sheekh Ahmad Kaamil leenca shirkii gubee bobeeysaa. Atis hojjatte hambaa seenaa. Yaa lammii taa gaaf takka kaane irra geenya nuura mubiinaa. Atis hojjatte hambaa seenaa. Yaa lammii taa gaaf takka kaane irra geenya nuura mubiinaa. Madda raashii tanni oomishee murna sadii baatii yoon ibsee. Fajru tawhiid fajru imaanii fajrul islaam tahuun si geessee. Garee fajrul iimaan keessatti argamna masjidurrahmaan keessatti akkasiimi duraan irraan tana guddoon tana beekamtee akkana oloo tana beekumaaf godhuudha. Garuu ammallee hillachuu dhaamsaatu isin hunda biran ga'in hin jedhe. Saniifuu alhamdulillaahi bakka tiyyallee bu'ee bakka sheekallee bu'eetiin dhufe. Sheeynillee ni malaaf godhe. Ta sheekaa ammaan tana inshaallah ganuma gaayoo taate malee sheeyni nama hanga kanarratti hin dhufu waan taateef shartiin itti sheeyni dhufu girdoon tun asii gamtee citti hidhamuudha. Dhageessanii? Eeggan isin hundaa'u haa lakkoofsa keessan duraanuu nu harka jiraa miti. Fakkeenyaaf ganda gulubee yoo fudhanne nama 53 warri 53 moo 63? 63 63. Akkasuma gaa hundinuu Duraan qaba. Duraa ka duraaniitiin ba'a. Gaafa hijaaba adii kana laa. Akkasii miti? 63. Sunis akkasii gandii hundinuu numa jiraatti lakkoofsarra. Isin hanga sun deemuun bareeda. Maaliif? Barana inshaallah waraqaa shahaadallee ni fudhattan tamaaddaa raashidaa isin mirkaneessu. Akkasumatti ammas sanirraa ammas wanni adda ta'u ta osooniif namni isii ilaalaa deemuu hallayya kutu. Kufee doomu. Kufee akkasuma ammas wal jala deemuu keessanii fi kana hundaanuu amma wanni akkas godhaanii beektaa? Hijaabni keessan gosuma takka qofa tahuu sagaleen teessan akka waan namni tokko qofti hin jiru jiru nama adda adda barate kana walitti fidanii sagalee tana bakka takka deebisuun hedduu takka ulfaata. Maaliif gandi tokko yoo ni jarjarse gandi kun suuta oofa kun giddu galatti oofa san hundirraa'u yoo wal bira jiraatanii gandi hundi wal bira jiraatanii tokkummaan ka'anii sagalee sana bakka takka ofarra deebisan qofa malee. Maalina wannummaan akka bareedaatu jedhaniiti osoo ni feemaa fakkeenyaaf shufeerran karaa makiinarra deemtu osoo isin laaltuu Namni isaan keessa jirullee osoo achi isin laalanii hallayyuma keessatti akka if argan. Baajaaj moo? Way waan laaftu yaana. Akkasii jedha. Ammoo gaa yooniif akkas hin taane. Egaa yooniif yoggaaniif dura lafaa oliin kaatan sana bakka sanitti Keessaa waa isin faana akka dhiiraatii miti nuti faan beektaa garaa kana jabaanna. Ta garaa kana maal nama gootu jedhanii bishaan nama gootu. Akkasii miti hoggaa ooftan isinummaan kunuun nama biroo na wamma wamma isin ooftan wannummaan isin ooftan tunu isin oosuudha qabdi dhiinnummaan kana irraa bubbuusuudha qabdi. Sun hundi maaliin akkas ta'a? Tokkummaadhaan deemanii ka guyya tokkollee itti namne galgalootti deemanii baratanii sagalee sana walirra deebisuu akka waan giraasha tokko baatee godhu. Yoon ibsan hin ta'in ammoo wanna ta'uu hin dandeessu. Nama hallayya baay'ee jallayya kuchiisuu dhiisi nama gufachiiftee gara xiqqollee karaa raachee hin gootu. Eeysanii baran ammoo isinilleen gaa. Warri wannaa waa mallee hin himinaatii boo warri garii wayii himaa beekta. Egaa garee garitti humaan himinaadhaan fajrul tooyidii fi fajrul islaam faatti isin himinaan barana gareen nuti likkitti akka isiin nama wanna gootu godhuudhaaf itti gatteen garee sana. Dhageessanii? Isiniif bakka san numa geessanii miti? Numa geessan gaa? Akkas gayuun akkami? Yeroo yaamamtan dhufuu sagaleen teessan bakka takka irra deebi'u. Amma sila sheekkan keessan kanaa isinii rifata malee ani Ganda masgiida kana qaroos mee kophaa bahaa numaan jaan. Ganda ansaaris kophaa bahaa numaan jaan adda adda. Ganda tarreetis ganda bonayyaatiin numaan jaan. Ganda guutootiin numaan jaan. Ganda hasan ganda lubeetis. Adda adda baati atii soofi atii soofi tokko tokkotti oofsisuu qaba. Dhageessanii sagaleen tun akka dhuguma saniin je'amuu deemtuu fi akka gara biroo deemtu akka raasarra deemtuu fi akka karumarra sarara kaa'amte san irra deemtu laaluu qabda. Dhageessanii saniifuu san ustaazin isin barsiisanillee hanqina hin qabani. Garuu haaluma nashiidaa kanaatu bifa saniin deema. Yoonii fi nama kana uleedhaan irratti dhorkite malee ummaalee teenya tanaas bira gatteessee hashara kana waliin dhugaa jimaa waliin wanna jechaa yoo suuta afaan keesse malee karaa irratti hin deebi'an. Dhageesse? Ijoollee shamarranii immoo ilaadhaan garafaa haawwan keenya biratti ichi jaa hajara waliin dhugaa akkasiyyuu afaan keesse malee lallaaftuu sanatti waliin nama afaan seenaatii hin jiru. Dhageesse? Kanaafuu bakka takka deebi'uudhaaf sagaleen teessan hedduu takka murteessa. Akka baajaaj hallayyaa sanii kutu godhuudhaaf akka daayinaan achi kutu godhuudhaaf warra daayinaa qabu beeku keessan hin baanu. Ka kara olii san baan baana malee ingillee teenya sana hin baanu. Saniifuu ta akkasiiti hamtuu rabbi nurraa haa qabu. Hamtuu rabbi nurraa haa qabu. Hamtuu rabbi nurraa haa qabu. Yaada muraada rabbi isin haa guutu. Hunda keessaniifuu rabbi haa guutu. Akkasii gartee foormula waa hundaatu rabbiin laa kallatti irratti isiniif haa deebisu. Foormula waa hundaa kallatti irratti isiniif haa deebisu. Akkasiiti. Amma gaa akkuma waan nama tokkooti gaa amma isin akkasii miti. Isinillee yoo ganda ganda irraa dhufne jettanillee garuu anna biratti akkuma waan namni tokko karaa isii jirutti illa. Kanaafuu sagantaa tiyyallee asumatti hin dhaaba garuu silaa isii san jettanii ni fedha. Ganda gandatti. Lakki. Bakkuma takkaa. Hamilee namaa tuquun hin barbaachisu beektan. Hamilee namaa eeguu tanaaf bareedduudha. Ati akkanuma waliin jiru tanaaf bareedduudha. Taraa takka. Taraa takka waliin jiru bareedduudha. Dhageessanii?